Walin muuriin walin dhiibii abbulaa yoo hammaates obboloomaa obbolaa dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa walin muuriin walin dhiibii abbulaa yoo hammaates obboloomaa obbolaa dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa. Baabiyyee lallaksaataana daddabne cinqamnaa nuuf irraa sitti himanne nunnu xiqqoo tanan miidhin jennaani nun dhageessu nunnu dhoyti aksaanii. Aqsaatii yaa konnaa fi miin sobinii dhugaadhaamu soba jecha jiranii maaliif miitaa sirra xiqqoo nunnuunii an hin jenne nama laafaa miidhanii an hin jenne nama xiqqaan tuqanii. Obbolaan koo dhuga baanaan hin sobne nunnu taana cinqii isii dadhabne namni hunduu nunnu jaa'ee jaalata ani immoo garaadhaan na gubata. Hoggaan aaree dhokodheetiin guntutaa namni hunduu isumarraa marata. Gaafa duraa osoo siin hin dhufinii waa hundaa'uu ana qofaaf godhanii. Nutu duraan akkuma kan kee turre amma mootu nama nuufee dhungarre armeef baabaan waa hundaa siif biture nunnu aanee nama si caalun garre hoggaa'aatii nunnumiitu garraanii tanaaf lulleen si himannaa arraanii. Dhugaa baanta dubbadhu si hilwiyyee nuuf dhagayime dubbii taana baabiyyee hin gartaanii amma aksaan guddatte hin baxraansin akka nunnu dhagoote. Usaaba akka caljaame yaa ijoollee dubbii teessan amma keessi naaf galee isin hunda anumaati isin dhalee an ilmaan koo tokko tokkoon caalchisu ija mirga ija bitaan moosisu. Haadhaaf abbaaf wanni beekuu qabdanii ilmoon ilmoo hundi wal qixa isaanii wal caalchifne wanni isinii fakkaattuuf karra xiqqaa hanga inni guddatu dhukkubsataan hanga fayyaa harkatu. Harrakkaatees hanga irra furamtu rakkoo furuuf irratti tattaafatu malee ilmoon takkallee ilmoon caaltu. Haati ilmoo isii waliin caalchiftu. Takkammootu wanni na jala hafte maatiidhaafis dhaamsi yooniif jiraate garuu yooniif dubbiin daangaa dabarte. Tokko fuutee tokkorraa yoo moosiftee, caalchisuun kee yoon ibsirra mul'ate, ilmaan jidduu yoon ifiif wal nyaattee, ilmaan yoonii fi addaan qoqqooddatte, si'if dura miidhe hoggaas maatiite, si'if dura miidhe hoggaas maatiite. Amma beeynee nutilleen karaa garree, waan dandeenyuun nullee yoo wal gargaarree, rakkataa keenya yoo rakkoo saafurree, xiqqaa keenya yoo ni humnaan migaarree, hoggas rakkoo karaa kanaan dabarree. Wal migaaruu, wal utubuu wal qabnaa, nu foon tokko, ani si ati ana. Duniyaarraa walii malee maal qabnaa? Jallaa keenya sobsinee sirreeffannaa, hamaan qabu namni waliin dhalanne, hirruu keenyaas ni guunnee fi firranne, himannaadhaan baaba mataa waqanne, wal dandeenya wileesirraa dhaabbanne, waliin tuynu jenne waadaa siif seenne, waliin tuynu jenne waadaa siif seenne. Walin muriin, walin dhiibii abbulaa, yoo hammaates obboloomaa obbolaa, dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa, dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa. Walin muriin, walin dhiibii abbulaa, yoo hammaates obboloomaa obbolaa, dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa, dhabuu keenniif ittiin cuufiin balbalaa.